BBC Afaan Oromoo nu dhiyaadha bakka nu dhageeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Qophii irra keessatti Itoophiyaatti sharafni alaa haala olaanaa ta'een ol ka'uun yaaddoo uume. Dabalaa dhufe gara birrii doolaarri tokko gara birrii 34 irraa kaasee 43 ture, amma 45, gabaa gurraachaa keessatti immoo bakka bakkatti iyyuu gara 91 ga'ee jira. Xumura Olimpikii Tokiyoo irratti atileetonni Itoophiyaa seenaa Abbabaa Biqilaa lammeessuuf qophaa'uu himan. Atileetonni baay'een ciccimoo waliin hin jiru. Kan akka Eliud Kipchoge faallee hin jiru. Akkasumallee. Ka'ee jedhee gaafadhe. Sharafii biyya kanaa keessumatti umurii waggaa tokko hin guunne kana keessatti garmaleedha kan inni dabalaa dhufe, gara birrii doolaarri tokko gara birrii 34 irraa kaasee 43 ture, amma 45, gabaa gurraachaa keessatti immoo bakka bakkatti iyyuu gara 91 ga'ee jira. Egaan kuni loliisii biyya kana keessatti yookaan nagaa dhabdummaan biyya kana keessa jiru sarara daldalaa, sarara nagaa dhabuu baay'eetu uumama. Daldalli sulula'aan gaafa dadhabamu, hojii dinagdee sululaa hojjechuun gaafa danqaa ta'u, waan hundumaa caalaa immoo raaguu dadhabuun gaafa hammaachaa deemu, namni maal godhaa? Maallaqa qabu, qabeenya qabu hundumaa gara maallaqa biyya alaatti jijjiireeti kan inni kaa'atu. Kanaaf panic buying isa jennutu jira jechaadha. Namni rifatee dhumatu waan qabu gara doolaaraatti jijjiirratee, gara paawundiis, gara yuuroo kanatti illee jijjiirratee ol kaa'uu kan inni jedhu. Maallaqa sun hammin barbaadamu hammi gabaa keessatti dhiyaatu gaafa wal madaaluu didu gatiinsaa hin dabalaa. Keessumatti immoo dhiyeenya kanaa kaasee ololli lola kaaba jiru kanaa wajjin jabaatee deemaa jiru. Namoota baay'ee rifaasisuu, yaaddessuu baay'ee keessa gataa jira. Ragaan kaan kaan dhugaa, kaan kaan dhugaa irraa xiqqoo achi fagaachuu danda'a. Warri humna waraanaa Tigraay jiran as ga'an, achi ga'an kan jedhu kuni namoota baay'ee, abbootii qabeenyaa baay'ee, keessumatti kaaba biyya keenya kan jiran kana hin yaaddessaa, hin dhiphisaa. Kun immoo deemee deemee maal godhaa? Namni waan qabu waan gatii baasuu dhaqa. Mi'a gatii jabeessa bitama. Waan akka daabaa kana fa'a, waan akka sharafa biyya lafaa kana bitanii ittiin kaa'u, ittiin amaleeffannaadhuma biyyoota guddatan addunyaa sadaffaa keessa jiru. Amma qoqqobbiiwwanis dhiibbawwan tokko tokko immoo sadarkaa mootummaa Ameerikaa fi Awurooppaa kaa'amaa gaafa deemu, hanqinni maallaqa gara biyya kanaatti imalu, gara biyya kanatti ergamus danqamaa hir'achaa deema. Karaa gargaarsaa kan dhufu ta'uu danda'a. Karaa namoonni firootaaf ergan ta'uu danda'a. Abbootiin qabeenyaa biyya alaa dhufanii biyya kana keessatti hojjechaa jiran baay'eetu jiru. Gaafa nagaa dhabdummaan wanti garaagaraa yaaddessu maal godhanii? Biyya isaaniitti illee deebi'uu fi qabeenya qaban gara sharafa biyya kana keessaa karaa seeraan ala bitatanii kaawwatan, qabeenya isaanii olfachuu yookaan gara biyyaatti ergoota gara biyyaatti fidaa jechuudha. Wanti hundumtuu doolaaraan bitama, doolaara gatiin dabalee bitama. Kanaafi ol ka'iinsi gatii garmalee fidaa jechaadha. Kan biroodha, waan biyya alaatti ergineef waan biyya alaarraa arga galchan wal bukkee qabne gaafa laallu, inni nu biyya alaatti erginu rakashaa deema sababa ta'eef, wanti biyya alaatti galchinu immoo qaaliidha sababa ta'eef, qaawwan gidduu kana garaagarummaan gidduu kana jiru haalaan baay'ata. Balance of trade isa jennu kana haalaan akka negative guddaa keessa galaa adeemu godha. Kan biroo hanqinni doolaaraa kun, qaala'insi doolaaraa kun gaafa dhufu, idaa ofirraa baasuu irratti gaara guddaa, yaaddoo guddaa, danqaa guddaa fidee dhufaa jechaadha. Amma mootummaan maal ta'uu qaba? Haala keessatti akka furmaataatti kaa'aman qabu imaammannoonni dinagdee, tarsiimoo dinagdeedha. Kanaaf haalli biyya keenyaa kun immoo haalaan jijjiiramaa deemu. Very volatile dha. Ji'a gara ji'aatti, torbanii gara torbaniitti haalli isaa baay'ee jijjiirama saffisaan deemaa jira. Sababa ta'eef rakkoon biyya kanaa waa takka, furmaanni isaas waa takka. Mootummaan kana karaan itti automatic yookaan urgently dhaabatee nagaa waarawaan bu'ee waliigalteen jabaan uumamu gochuu danda'u jira. Rakkoo isaas kanuma, sababa ta'eef furmaanni isaas kanuma. Ulfaadhu, Dooktar Guutuu. Galatoomaa isin. Humni finciltoota Tigraay magaalaa Laalibeelaa to'attee raayyaa ittisa biyyaa fi humna naannoo Amaaraan rukutamaa jiraachuu mootummaa naannoo Amaaraa ibse. Ameerikaan humnooti Tigraay hamba addunyaa magaalaa Laalibeelaa jiruu fi eegumsi gochuu qabanii jette. Magaalli seena qabeessa Laalibeelaan kan UNESCO jalaatti galmaa'e kalee guyyaa humnoota Tigraayin qabamte. Beekaa Toomaa gabaas qaba. Manneen amantaa jaarraa 13ffaa keessa dhagaarraa bocamanii tolfaman 11 ka qabduu fi hambaa addunyaa ta'uun bara 1978 UNESCOon kan galmoofte magaalaa Laalibalaa to'annoo humnoota Tigraay harkaa baasuuf raayyaan ittisa biyyaa fi humni addaa naannoo Amaaraa lolaa jiraachuu dubbimaan mootummaa naannoo Amaaraa obbo Gizaachoo Muluna miidiyaalee biyya keessaaf himaniiru. Uummanni olola sobaan dogoggoree qeesaa gadhiisee baqachuu hin qabu, osoo hin shororkaa'iin ofirraa ittisuu fi naannawa isaa dammaqinaan eeggachuu qabaa jedhan obbo Gizaachoon. Raayyaan ittisa biyyaa gama isaan ibsa har'a kenneen humnoonni Tigraay dhokachuun Walloo kaabaa iddoowwan tokko tokko qabatan jiraachuu himeera. Itti gaafatamaan qunnamtii uummataa raayyaa ittisa biyyaa Koloneel Geetinnat Adaana humni riphee seene kun humna milishaa bakkeewwan kanaatii ol miti jedhan. የመከላከያ ሰራዊት አለመኖር Raayyaan ittisa biyyaa bakka hin jirre yookiin yeroof haphateera jedhee bakkeewwan yaadee akka Takulash, Kulmask, Mujjaa, Dilbii fi Gaashanaa humni diinaa riphee seenee jira. Kunis adda waraanaa Waldiyaa Qobboo irratti dhiibbaa uumuuf jedhamee kan raawwatame yoo ta'u, humni riphee seene kun humna uummata naannichaa, milishaa fi humna addaa Amaaraan ol miti. ሚሊሻ አቅም በላይ አይደለም። Iddoowwan qondaalli waraanaa kun maqaadhaan dhiyeenya magaalaa Laalibalaatti kan argaman yoo ta'an, Laalibalaa garuu maqaa hin dhoofne. Uummanni ololaan mo'amuu dhiisee humna gara qeesaa dhufe akka ofirraa qolatu aangaan kun waamicha dhiyeessaniiru. Raayyaan ittisa biyyaa adda waraanaa sadiin humnoota Tigraay irraan miidhaa namaa fi meeshaa jabaa geessisaa jira jedhan Koloneel Geetinnat. በምዕራብ ግንባር በወልቃይት ጠገዴ፣ በቆቦ ግንባር Adda waraanaa lixaatiin Walqaayit Xagadee, adda waraanaa Qobboo fi Affaar, adda waraanaa Cifraa Miilleen haleellaa raawwatee gara fuulduraa imaluun Itoophiyaan diige jedhee yaaliin godhe hin milkoofneef gaarreenitti rarra'uun loluuf yaalii gareen shororkeessaa gochaa jiru raayyaan ittisaa dhaabbii ittisaa qabachuun miidhaa guddaa irraan gahaa jira. Gama Affaariin warri Affaar raayyaa ittisaaf poolisii federaalaa waliin ta'uun qabsoo cimaa gochaa jiru. Miidhaan namaa fi meeshaa diinarra gahee olaanaa ta'uu qofa osoo hin taane abjuusaa warri Affaar jalaa fashalsanii jiru. መሆኑ ብቻ ሳይሆን ህልሙን አፋሮች አምክነውበታል። Guyyaa kaleessaa humnooti Tigraay dhukaasa tokko malee magaalaa Laalibalaa seenanii to'achuu fi jiraattonni hedduun magaalattii gadhiisanii baqachuu kantiibaa itti aanaan magaalattii BBC'tti himanii turan. Humnooti Tigraay magaalattii to'achuu hordofee finciltoonni hambaa addunyaa magaalattiif eegumsa gochuu akka qaban Ameerikaan hubachiifteetti. Ameerikaan amma dura humnoonni Tigraay naannoo Amaaraa fi Affaar gadhiisanii akka bahan waamicha dhiyeessitee akka turte yoo ta'u, dubbi himaan TPLF waamicha kana akka hin fudhanne beeksisuu AFP'n gabaaseera. Mootummaan naannoo Amaaraas lafa lixa Tigraay jedhamu hin beeknu jechuun waamicha Ameerikaan humnooti Amaaraa lixa Tigraay keessaa akka bahan dhiyeessite kufaa gochuun ni yaadatama. Dhaggeeffattootni oduu gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii mana murtii falmii Lamrood Kamaalii fi abbaa alangaa waliigala federaalaa jidduu jiru irratti murtii kennuu fi beellan bira kenne. Lamrood namoota jecha weellisaa Caaluu Hundeessaan shakkaman keessa tokko taate manni murtii olaanaa federaalaa bilisaan gadhiise garuu oliyyannoo abbaa alangaan man hidhaa jirti. Atileetiin Keenyaa Faith Kipyegon reekoodii dorgommii Olimpikii fiigicha meetira 1500 haara galmeessuun warqee injifatte. Kipyegon reekoodii duraanii atileetiin Roomaaniyaa Paawula Ivan Keetee cabsite. Atileet Sifan Hassan kan meetira 1500 warqee argatte dorgommii kanarratti medaalii nahaasaa injifatte. Naannoo Affaariitti humnoonni TPLF horsiisee bultoota qe'ee isaanii irra buqqaanii buufata hospitaalaa jiraataa turan irratti haleellaa raawwachuun namoota 240 ajjeessuu waajjirri kominikeeshinii naannichaa ibse. Namoonni kunneen daa'imman 700, dubartoota 89 fi jaarolee 44 ta'uu himan. TPLF dhimma kanarratti deebii hin kennin. Afgaanistaanitti magaal guddichi naannoo Nimroos Zaraanj jedhamu har'a waaree booda Talibaan to'achuu himan. Kun magaal duraa ka Talibaan to'atu waggoota dhiyoo keessatti. Erga loltoonni biyya alaa biyyattii keessa bahan Talibaan laf baadiyyaa to'attee amma magaalota gurguddoo yaalaa jirti. Burkina Faasootti namoonni hidhatan kaaba biyyattiitti namoota 30 ajjeesan. Namoota du'an keessaa 11 namoota nagaa ta'uu himan. Hagammaa qaamni itti gaafatama fudhate hin jiru. Olimpikiin Tookiyoo ka torbee lamaan dura eegalee dilbaat kana xumuramuuf deema. Fiigichi meetira 10,000 ka dubartoota bor fiigamirraatti morkiin atileetii Itoophiyaa Latasambat Gidaayii fi atileetiin Neezerlaand Sifan Hassan hawwii guddaan eegama. Latasambat Gidaayii fi Sifan Hassan waltajjii guddicha addunyaa Olimpikii irratti kanaan dura wal arganii hin beekan. Olimpikii jaarraatti kan hirmaatanii fi Latasambat olaantummaan kan leenjisan Komaanda Hussein Shiboo Sifan morkattuu cimtuu akka taate ibsa. Ammayyuu Itaanatu dubbisa. Tokko muuxannoon isiin qabdus olaanaadhaan dandeettiin yeroo ammaa kana qabdu deebis immoo xumurattillee ispiidii kan jennu ka san irrattis wal caalu beektaa. Isa kana irratti illee amma Latasambat godhuun kan isirra jiru akka taaktiksiitti marsaa cimsitee itti deemtee isii ofirraa yoo rukutin wal qabatanii dhufanii marsaan tokko lama yoo hafu waliin geenyaan xinnoo rakkisuu dandeessi kan jedhu shakkii qaba. Kanaafi finishingii irratti saffisa dabaluudhaan Sifantu wayyoo qabaadha. Kanaaf isin akka isheen injifattuudhaaf Lattasanbat jechuu kiyyaa wanni addatti xiyyeeffattanii irratti training gootan ni jiraa? Marsaa cimtee itti deemudha bakka ishiidhaan marsaa 10n booda kanaaf irratti itti cimsitee marsaa cimsaa yoo itti deemte itti saffisaa yoo deemte ofirraa kutuu dandeessi, yoo ofirraa kutuu kan dandeenye xinnoo rakkisa jedhu sodaa qabna. Siifan amma dorgommii sadii dorgomuu yaaddeetti Olompikii kana irratti. Kun tarii dorgommii 10,000 irratti ishee dadhabsuu hin danda'u, isin akka leenjisaa tokkotti wanna akkasii kana tilmaamuu dandeessu? Ee, kunis inni jira. Kan namni egaa bobaadhaan miti kan deemu, dandeettiidhaan waan ta'eef namni amma wal dorgommii kan duraa 5000 5000 odoo fixin hedduudhaan immoo 1500s gulaalli jira. Achiin booda immoo 5000f 1500 xumurteeti kan gara 10,000 dhuftu. Wanti akkasiitis seenaa atileetiksii keessatti namni fiigicha dheeraa wal dorgommii lama sadi fiige amma ammaa seenuma addunyaa irratti hin jiru. Kun waan ajaa'ibaa tokko, waan akka taatee haaraa tokkotti kun waan ajaa'ibaati. Yoo kan danda'amu taate lama fiigdee sadaffatti 10,000 irratti dhufuu dhiisiti, lama lafa ho'aa sana irratti wal dorgommii lama godhuun baay'ee ulfaataadha. Dandeettimmaan isiitu lama fiigdee sadaffaa irratti wal dorgommii sadaffaati irratti baay'ee itti cimaa kan jedhuun shakkii qaba. Qilleensi Tookiyoo ho'aadha. Tarii atileetonis leenjistan kanaaf qophiidha. Siifanoo bakkitti leenjitu beektu? Siifanis isiinis Hoolaand, Ispeen, biyya adda addaa irratti deemtee Keeniyaa fudhatteetti qophaa'uu dandeessi. Isaan waan akkanaa kanaaf haalallee akkuma beekamu inni mijeessuu fi akkuma beekamu yeroo ammaa kanatti biyya keenyatti ganna, biyya isaaniitti bona, lafa ho'aa fi qabbanaa keenya asitti immoo ho'aa isa kana walitti madaaluudhaaf hamma danda'amee jenne gadi buunee gara achi kanas akkasumas gara mooyyuu mataadha deddeebinee hojjennee irraa. Garuu haa ta'u ammas ho'aa jechuu hin dandeenyu. Waan hundaafuu biyya keenyatti yeroo hundaa Olimpikiidhaaf alam shaampiyoonaanis yeroo gannaa kana akkasumattis taaneeti kan kanaan duras injifataa turre. Ammas abdii gaarii galmeessinaa, haala gaariitti qophoofnee jirra waan hundaa irratti jedhee yaada kana kaasuun barbaada. Atileetiksii Olimpikii Tookiyoo kan irratti warqii tokko, meetii tokkoo fi naasa tokko kan argatte Itoophiyaan maratoonii meedaaliyaa dabalachuu yaadde. Maratoonii dhiirotaa Dilbaat fiigamuun atileetiin Itoophiyaa abdiin eegamu Shoora Qixaataa seenaa Abbabaa Biqilaa kanaan dur dalagee lammeeffachuu yaad jedhu BBC hime ture. Biyyaafillee ofiifillee meedaaliyaa warqee hin finna jenneetu hojii seeraan hojjennee itti qophaa'aa jirra. Atileetonni baay'een ciccimoo waliin hin jiru. Kan akka Eliud Kipchoge faallee hin jiru. Akkasumallee Chiroonoo kan jedhamu faallee hin jiru. Atileetonni akka asii immoo akka Sisaay Lammaa faa, Leellisaa Deessisaa faa, ijoolleen akka Caaluu faallee ijoollee baay'eetu jiru. Ciccimoo waliin hundumtuu namoota jedhee qophaa'ee wanta dhaquuf morkii baay'ee jira jechuudha walumaa. Bakka itti inni Abbabaan Biqilaa maraatoonii waggaa dheeraadhaaf kan injifatee turedha. Anis immoo akkanuma seenaan injifatee biyyaaf seenaa godhee deeme kana seenaan sun akka deebi'uudhaaf tattaaffii gochaan jira. Wal dorgommii kana injifadhee seenaa Abbabaa Biqilaan dabarse gara biyyaatti ammas deebisuudhaaf. Dhiirotaanii atileet Shura Qixaataa, Leellisaa Deessisaa fi Sisaay Lammaa borka fiigamu. Maratooniin dubartootaa ammoo atileet Rooza Darajee, Birhaanee Dibaabaa fi Zeenab Yimar Itoophiyaa bakka bu'u. Dhaggeeffattootteen, sagantaan irraa ganuma torbaan guutuu nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Oduu dabalataa website keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Mammaasii galgal kanaa duul oolanii fi du'in oolan hiikan isan biraatti maanii comment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Beekaa Toomaa, gam teknikaatiin Deevis Masaaru, keessaniif dhiyeessaan Aslii Gilgalooti. Akka torbaan dhufuuf sa'aatii akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa.